Jedhee ani billaa alaki jaarsa isii fuudhu deemu durbummaa anarra fudhate jedha. Ana irraa fudhatee waliin jiraadhee. Dirqama itti akkamii? Wallah osoo dhugaa taate osoo naajjisanii hin dubbatu. Icciitii akka namaa jee eebbiidha akkamii amina an durbummaa irraa fudhatee jedhee jaarsa keetii hima. Yoo dhugaan fudhatte mara koo qabu. Yoo dhugaa fudhan jiru. As laala achi. Abadan piraanki akkana kenna. Abba viidiyoo galee jiru abadan. Laagattaa Ibrahim. Viidiyoo kaamera. Amina badii ka qabu hajjii miti si. Maaliif? Dhugaa rabbi badii ka qabu sii miti bada hajjii miti si. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota kaamilaatu hundi keessan akkam nagaa fayyaa jirtanii nuti nagaa qabna alhamdulillah rabbil aalamiin ammas nageenya rabbi guddaan bakka jirtanitti isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu chaarra maal qabadhe isinii dhiyaadhe nama haaraa nama takkaa isin asirratti hin argin saala kanarratti hin argin qabadhee isiniif dhiyaadhe eenyu namni sun jechuun keessan hin oolu hajjii yookaan shaashee qabadheetiin isinii dhiyaadhe piraank irratti dalagu deemachaadha diraamaa naa waliin naa dalaydanii koottaa jiranii isaa fi abdii yaame. Diraamaa naaf dalaguuf abdiin isaa waliin dhufaa jira jechuudha. Abdiin naaf jedhee wajjin koottaa isin lachuu irraa diraamaa qabanii naa kenna wanni yaamee piraankii irratti dalaguuf malee diraamaa dalaguun hin hedduu jechuudha. Diraamaa irraa qabu piraankii hajji irratti waliin dalaguuf deemna jechuudha. Anii fi abdiin abdi irratti yaada kana dalageetiin ture. Laakiin itti na jalaan himini waliin irratti hojjenna jedheeni itti na jalaan himne jechaadha. Garuu yaada kana nama hunda irratti hojjedheeti gadi dhiisa jechuudha. Nama hundarratti hojjedheetiin kaayaa jira. Yoo xiqqaate amma gara nama jahaaf deetiin jira. Gara nama 10 godheeti jibboota gad lakkisa jechaadha. Inshaallah rabbiin kan milkaa'u haa godhuun waliin turaadha. Abdiin geenya jira jedhee dawwalee sababa saniiti dafee lafaa ka'ee eegallii kana viidiyoo waraabutti jira. Dafeeti achi kaa'ee kaameera kiyya dhuunfadhee gisee isaan dhufan hulaa jalaa bana. Hajjiin takkaa piraankii irratti hojjedhee hin beeku. Abadan piraankii inni isin irratti hin hojjenne anis irratti hin hojjenne jechaadha. Yeroo jalqabaatiif irratti hojjechuu deema. Kaameeraa kiyya dhuunfadheeti hajji maal piraankii irratti dalaguu deemta yoo jettan waanuma nama hunda irratti dalagu irratti dalaguu deema. Dubrummaa gaadhimaa kiyyaan dubrummaa qabdaa jedhee gisee na gaafatanii dubrummaa hin qabu jedheeni dubrummaa hin qabuwan. Anatu irraa fudhate jedhee itti naa kijibee. Jechuun deema. Hanga xumura qophii keenyatti nu faana suuraan affeerraa keenya amma kaameeraa dhoksee booda itti deebinee isaanii wajji jechuudha. Baay'ee hanqasu. Kaameeraa keessa inni jiraachuu baatellee sagaluma isaa dhageessanii kaameeraa dhaga'uu baatellee kaameeraa irraa marsuu jira hedduu akkuma tokko jira kaameeraa hedduu. Wayii qabus qabus wayii qabus. Hin turre mi dhiifama? Adii maal jette yaa? Waanuma diraama bar waanuma daqiiqaa 10 hin caalle sirraa waraaba. Akkamatti? Fayyumaa? Maa badda ebboo kan Diraama hajji bakkee maal badanuu jira waan. Yaa kii diraamaa ani duruma jedhee malee yaada jijjiiree akkuma wasseene kana namni risaalaa na erge akkuma amma ajjisee hojii dhufe kana. Yeroo amma darajaa keessan ol bahu risaalaa na erge. Maal sin jedhe? Duuba diraama nan dalagu jechuu? Irraa dalaguu hin danda'amu. Ni beektu? Meeshaa abdii. Hajji xaabsinee finnee hoo dalagaa isaatti irra baafne. Akkam. Sanuu kan inni beellama biraa qabu. Wallaan ta'u. Maa? Eeybe. Maa? Beellama nama biraan qabattee kaatee akkamii abbaan fedhuu si ta'u beellama dura qabatte. Laa ila laa dhageeffadhu waa risaalaa miiseejii sitti si garsiise. Miiseejii dhiisa abbaan fedhe miiseejii sitti argu. Eeybe. Laa akkas hin jedhamu kan ta'us. Akkamitti hin jedhamne. Nama kabajnaa. Nama akkamii isii nama miti dhuftee. Isii nama miti. Laa ta'ullee jechaan Ta'ullee dhiifama maali? siin dura bakka nama itti Hayee karaas maal godharee egaa. Egaa risaalaa si ergan kan manarra kabajaa qabus haga si erge. Maal duratti maal jedhaa tasaa? Ana. Maal waa rakka dheeraa maal maal ka jettu? Booda irra sitti hima jetteeti telefoona irra. Ani si bar hajii kanatti ajamee beete. Maal na godhatu jedhamte? Haji. Ati cimtu sirraa qabarta diraamaa daranii. Wallahi. Maali kana goma? Na goma. Nagahuma ee. Nagahuma ati haja cimtuu takka sirraa qaba. Ati waan tantu taanaan waan Na gargaarta bihummaatti gal na gargaaru dandeettu taanaan. Jechuun gaa waan tantu taanaan waadaa siif seera waan hin dandeettu taanaan yaada natti himi. Hin danda'u Laa siin jedha. Akkas hin jedhamu qaanyiidha maal taasisa? Akkam qaanyi. Obbo. Ameen si gargaara waan feete. Akkas eeyyadha maqaan balleessu. Si waan agarta. Hoo gartaa eegate. Laa gartaa miti kaatuun. Ameen bishaan dhugaa qabdan. Bayyaan galaa. Jechuun gaasuma isiin anaan jiraatte immoo sin jiraatu. Usiin maal abbaa? Maal fayyaa qabdu xiqqoo malleessi. Maali? Waan na gargaarta osoo jette nama kan nama kennaa miti. Waan na gargaarta. Waan du'aa iyyuu taanaan na gargaarta. Dhageeffadhu waan du'aa taanaan ni gargaara. Garuu Garuu. feete iyyuu wama du'aa wanni du'aa gadi hin jirte jecha. Lakkas hin jaalladhu. Yaa akhi waan danda'e tokko waadaa namaas waan akkanaa na gargaartaa yoo jettu. Maa suutaa ta'e maali? Isin biratti jira. Dhageettaa mina. Maal? Waan sin danda'u yoo taate waan jechuun dandeettii yoo taate. Waan dandeettii si gaafadhu. Dila dura yaadnatti mitee booda waan si Uummata dandeettu si gaafadha irraa sila waan ati hin dandeenye si gaafadhu. Jechuun ana qofuma abdii wajjin. Suma qofa abdii miti. Dhugaa Waan ta'an jechuun nama maraxattee jecha haadhiidha yoo inni dadhabe anuu si gargaara rakkoon hin jiru. Amiin arrifatiin miti waan rakkatte himadhu haatiif rakkoon hin jiru. An barsiin jedhee jira waan danda'u taanaan haala osaadha rakkoon qabu. Waan hin dandeenye taanaan. Yaa Amiina wanni yoo dandeenye si gargaaru yoo dadhabne si kopha dhiifnu hin jiru beekta. Wanni danda'u as nama Wanni ati rakkatte guutuu mataa keenya kana gubbaa jira. Waan hin dandeenye hin gaafadhu bara waan hin dandeenye nama hin gaafadhu bara. Bokkana gadhiisite yoo Dhaga'i hajji. Hajji ilaali. Heerumuuf hin deema beektee. Mucaa tokko jira mucaa hedduu jaaladhu tokko. Heerumuuf hin deema. Yoo. Dhiyeenyuma kana baatii kana keessatti. Atam sargii himachuu nama ta'e moo maal? Silaa sargii sirriitti gochuuf miti. Waan sargii duratti waan biraati jira wanni fardii wanni godhamuu qabu. Sani mucaan hedduu jaaladha beektee isa malee nama biraa abatan namni biraa abatan dhiiru waan itti fakkaatu. Mucaan jira? As jira mucaan. Akkasitti osuma waa teenyee wal gaafannu bilbilaan hedduun haasofsiisa bulalkan guutuu akkasitti naan jee dubrummaa qabdaa naan jee beekte hin qabuun jee beekte eenyu sirraa fudhate naan jennaan hajjiidha jedheeni. Hedduu si jaalataa gurbaa hedduu si kabaja waan fedhe silaa ta'e yoo si taate naa horiin. Ma fedhe yoo silaa ta'e yoo si taate naa yoo nama biraa taate garuu dachiitti na walitti garagalcha beekte gurbaan. Saniifuu ati gisee inni dawwalee si gaafate arumaa irraa fudhate naan jee. Akkasuma. Ilmaa takkitti tan. Dubbii ati dhaga'ee jira waan illee natti himte mee dhaggeeffadhu. Wallahi waan akkana kan jiru. Abbollaa waan dhiifama amina dhaggeeffadhu. Ani kun abboo gattaa inni irraa dhiisi. Lattoolee akkas hin jedhin. Abbaa gattaa abboon irraa. Mee na dhaggeeffadhu. Abbaa gattaa yaa kimee. La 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 umu kaanus Waan akka dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Amina waan sana itti an dhaggeeffadhu kaa hajji dhaggeeffadhu. La amma Dhaggeeffadhu. Ka hojii asii jiru Hin amina. jedhini qoy hin jedhin akkana haa jedhu hin jedhin ana irraa fudhatellee hoo feete hin jedhini. Ati mucaadhaan jettaan laal mucaadhaan waa ati jettu rabbii sodaadha rabbii jedhiiti mucayyoo tana waan isiin illee dura jetteettu ni beekti. Mucayyoo tana guyyaa tokko akkuma tasaa haraqee wayii dhugee giddiidhaan iddoo osoo isiin hin fedhin qabee durbummaa harkama tokkochisa irraa fudhadhe malee hariiroo waliin turre takka hin qabu haasii jedhu mi bakka akkasuma jettaan ati. An of hin beeku hiriyyiitii kiyyan turree ammoo kaanus natti himtee jirti bar dhugaa annuyyuu silaa hin ta'a ati hin taatu naan jedhanii. Yoo si taate gurbaan hin maraata Of gurbaan. ajjeesa. Eewa sitti dhufee maratti booda nama. Akkas jedhan. Yoo si taate yoo hajji taate garuu homaan jiru. Hajji waan ta'e Jechuu hedduu akkas jaalladha. jedhaniidha. Dhaggeeffadhu amina. Amma ati. Abboon durraa osoo abboo qaba bakka na himtee miti. An baay'ee si jaaladhallee baay'ee si kabajallee akka obboleettii takkatti baay'ee bakka guddaa si qaba takka jedhe. Waan akkana dhiifama irraa godhu wallahi waan akkana abadan osoo na Ani gurbaa ajjeesan. san bira jiraachuu danda'u bara La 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 la. Yoo jiraachuu dhabdu walumaa gala malee. Hin gargaarin homaa miti. Garuu jireenya isii kan gara fuuldura ifa isii gara fuuldura akka naamsi haji rabbiin sodaadhu. Guyyaa takka haraqee dhugeeti hariiroo takka walitti hin qabu durbummaa isii irraa fudhadhe. Malee isiin illee akkas jetteerti hin jette akkasuma jettee hariiroo takka walitti hin qabnu guyyaa takka inni haraqee dhugee giddiidhaan na qabatee durbummaan guyyaa takka na harkaan tokko narraa fudhatee achiin booda waliinuu hariiroo waa takka hin qabnu jaartii qaba kunoo caaltuun beekamu caalu. Yaa kee dhageetta. Akka jechuuf hitaanii mi? Ofuma jedhe. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu gaa. Haga sukkaara afaan inni naqattee akkana dubbii mi'eessu deemtu kan ofumaa kan keeti mucaa dhaqi ana irraa fudhate jedhi malee. Ani Wallaahi waan abada yoo waan kana darbu kara maali kana dubbii yoo ta'e. An haraqee dhugeeti machaa'ee daqiiqaa takkatti guyyaa takka durbummaa irraa fudhatee dhiisitii marziyyuu naa dhugoo jette sii dhuga. Ati ammoo jaartii An hajji jee ama takkitti bara rakkoo kanaa bara. An amma jaartiin qabuumi. Ati kalaas walumaan turtee tana kijibdee deemu ati ka'a. Jireenyi isiin dhaama. Haati dhageetta. Abbaan dhagaye. Ijoolleen gandaa dhagaan. Hajji. Laa, abboo, akkana. Abboo abdii waan isaan dura hin Laa dhiisi yoon tun nuu malee Yaa maatii malee maal qabdi abboo. Ta'uu barbaadde ofii keettee kalaas. Laa, akkasii. Maal ta'a isaan? Dhageeffadhu achi. Wanti dhaggeeffadhu jiru. Amina dhageetta? Dubbiin yeroo kana qabatu beeki. Dhage dhage dhage. Dhaggeeffadhu. Achiidha dhage. Abbaa battaa himee duraa. Amma ila ila miila si jira. La wala miila ture jiru. La, la, la. La wala la hin ta'u. La. Isa kalaas. Ooy maali? Dura gaddaa gaddaa isin jedhe dura gaddaa. Dura dubbii irraa fudhu. Dhaggeeffadhu dura. Maal sirraa fuudhu? Dubbii baan dhorgan gara dhorgan maleedha. Jee Oromoo dhuguma ammoo dhaggeeffadhu. Jammari bareedni takka dabeenna keessa deemu. La dabaa miti abboo. Amina dhaggeeffadhu. Wanti isin kan jirtu Abbaa gaddaa jirra. jirra. Dubbii yeroo kana dhokatu takka jedhe. Eentu hima anaaf isii malee. Eentu nunu. Ati hin dubbatin. Dubbadhu ansilaa. Eenyu dubbadhe mee? Atummaan tola laa olte kara isaa atummaan naan jee malee. Ati yoon dubbanne mucammaan isatu akka jedhe sun yoo magaalaa guutuu waliin gaha. Alleesh waa Sammuu gara. dhaggeeffadhu. Nama dubbatu miti. Namaan dubbatu miti yoo namaan amanu waan. San booda caaltuulee dhaga'uun isiin oolu. Dubbii yeroo kana dhokattu. Caaltuun na- Dhaggeeffadhu abboo. An sababa kanaaf jaartii hallata. Wadha'uun barbaadu. Takka lammaffaa immoo waan sirraan fudhanne waan guyyaa takka harka yeroo akka tuqee hin beekne maqaa kee of xureessu rabbi illee hin jaalatu kijibullee ani illee fedhu kan hojii kanaafuu Sila dhugaa fudhattee irratti jettaa hin jettaa fira. Sila dhugaa fudhattee irratti hin jettaa. Osoo dhugaan fudhadhee jiraadhe kaa yoo ati dirqama waan kana naa jedhe yoo jette jechuun Sila geerra fudhattee fi hin jettu jechuudha atiiku. Silaa fudhadheefuu jechuun waan akkanaa Wallahi ta'ee qabda. dubbachuun Sila fudhattee fi jechuun deemu bara. Dhageeffadhu, dhageeffadhu. Hin jiru. Kan fudhadhe kana dhiisi osoo fudhadhe dhageeffadhu osoo dhugaan fudhee jiraadhe mee maal jedhee ani billaa alaka jaarsa isii fuudhu deemu durbummaa anarra fudhate jedha. Ana irraa fudhatee waliin jiraadheen. Sila osoo dhugaa Waliin taatee hin boo osoo jiraanne. dhugaa taatee dirqama itti taa'ee akkami. Wallahi osoo dhugaa taate osoo naa ajjeesanii hin dubbatu. Icciitii akka namaa jee eebbiidha akkamii amina ani durbummaa irraa fudhatee hidhee jaarsa keetii hima. Yoo dhugaa fudhatte bara qabu. Yoo dhugaa fudhee jiru. Ajaa'iba. Laa amma Aminaan beekaa kolfiti amma hooruu gabbaanee boo'uun isii waan. Laa Jireenya asii ajaa'ibu bara mucaa Mee abboo gattaa'e. Laa, laa, laa. Aminaan duraa gattaa'e. Jireenyi isii diigamuu irra ka gara fuulduraa. Abboo namni namaafuu jecha marziyyuu ni nyaata. Ha? Isimaaf jecha anuma fudhatee garuu halkan tokkocha qofa sheexana na dogongorsiise haa jedhu. Ati sheexan man dogongorsiise mo'attii walii hariiroo wata kan qabuuti. Feetu dhiifama naa godhi feetu dhiifama naa godhini hoo feetu mo'attii illee fuudhi garuu halkan tokkocha jedhiin. Abbaa, Amma inni hawaasi mo'attiin qaba. bilginnaa qabdi baalageedha mo'attiin tuni fayyaan qabdu baalageedha kalaasi. Adaa hiriyyaa qabdaa iyyuu jedhee ni beeku. Isiin ammoo hiriyyaa wayituu qabu mucaa wayituu haraqee dhugee guyyaa tokko qofa narraa fudhatee saniif wajji jedhama inni. Amma isinii fidu. Ee anuma inni. Maal isinii fidu Ee mala fidime. Dhageeffadhu maal isinii fidu. Malli jettuun obboleessa kiyya an biyyatti jaalallee qaba jedhe. Jaalallee qaba. Waan dura hin jenne. Haa durallee jechuudha. Afaan kiyya kana keessa arrabni tokko jira yoo arrabni lama jira. Namaa jiraatu. Gara naa hunda kan amma waan biraa hin nana jira jira kalaas. Hajji jettee ni bire. Aywa. Itoophiyaa keessa hajji wayyaa akkuma ta'e hajji maqaa hajji jedhama. Hajji Jira. qabi jennaan ka Abdallaa jedhanii. Asira biraatti si Ani inni number photo- YouTube kee kana guddoo. Footoo iyyuu itti mul'isan viidiyoo. Viidiyoo kee takka takka buufatee qaba viidiyoo akkana telefoon keessa bakka kan jira viidiyoo kee. Inni ammoo namichi waan jedhe jedhanii akka mukaanus natti hin ta'e yoo taate waan jedhe jedhanii innummaan afaan ofiitiin ee akkasii guyyaa takka qofaa yoo inni jedhe Kalaas. dubbiin jireenyi kiyyaaf kan kee gara fuulduraatti deeme. Mucaan bar qabeenya guddaa qaba. Maal taate hajji? Carraan kun isii dabruun qabu hajji. Ana waan akkana kanatti isa dhiifama godhaati dhiifama. Mucattii Amina. karaa irratti haftu. Amina. Akkuma dhiirri isa qofa. Dhiirri isa qofa. Ana si gurgura wallahi yoo barbaade. Nama Meeshaa takka isiin hin jaalanne gurgurtuu. Namuma la dirqama yoo jaalate yoo dhageeffadhu dhugaan si jaalate dhugaan. Abboo dhiisii dhiisii iyyuu La dhiisii dhiisii la mucaan kun dhugaan si jaalate. Amina badii ka qabu hajjii miti si. Maaliif? Dhugaa rabbi badii ka qabu sii miti bada hajjii miti si. Leesh. Ati namuu argitee hedatteetumaan hajjii narraa fudhate. Achi naa yaada jeeti. Maal abdii narraa fudhate osoo jettee agartii tanaan si waliin dhaabadhu. Maal nama cadhisee nama Durumaayyuu suusiiwwanuu wal arguu dhabaanneera. Kanaan nu yaaddatama kana. Akkanumaaf si yaa diraama illee dalaguun deemu. Diraamaan kamaan itti yaadu. Nama walumaa galatti yaa Badii Amina guddaa qaba. mucaa dhageeffadhu qaba. Dhiisa Itti himuu beekami. Yaa Amina waliin Dhugaa jiru abboo gattaa hin abboo kijiban nu Amina dhage. Eshi. Mucaa kana waliin dubbatin. Nama guyyaa cinqii jireenya kan kee maabraatii ifaa ati qabsiifatte sirra dhaamsu. Nama keenya jettee ati waliin dubbatta maqaa tokko nu murteeni lammaffaa nu murte. Yoo rabbiin sodaattu walii waan takka. Yaa yaa maal godheeta? Gurbaan kun waan takka nutti hin dhiyaate eenyu kalaas. Nama si gargaarre moo? Nama jabbar kasirraa hin fudhatin si gargaaruu miti. Osoo sirraa iyyuu fudheen dubbadhu jedhaa jira bara barii itti himu jedhee jira. Yaa ati ofii jechuun jechuu feete ofii keetti dhaqi jedhe ati maal nan kijibsiisin gaa. Dura isin An jiraachuu malee osoo anaan an kijibuun jedhee barbaadu hin jedhee bara walumaa gala maal isa? Wayii dirqii qaba. Dirqii qaba. Eh. Dirqii qaba. Waan biraati dhaggeeffadhu. Waan Dirqii biraati qabee. hin rakkatte maallaqa rakkatte waa wayii rakkatte waa humna ofii Yaa dandeetti abboo, si gargaara garuu maallaqa waan kee akka kilee dhaggeeffadhu waan si akkana barbaada. wallaahi abada itti kun kala kijibuu. Osoo dhugaa taatee waliin jiru Hin jiru jedhee. Amina barabbii. Osoo dhugamaa akkamii jaarsa si fuudhu dhaqee anatu aanaa dubrummaa irra fudhatee jedhaan. Maal kun haqa yoo haqa taate haquma. Namicha Atummaanuu yoo itti himte gaa inni namichi kun booda yoo si fuudhee kee booda barra inni ija dhiigaa sin nala lala. Lashi jedhi silaal. Dhiisii Jaartii tiyya mucaan durbummaa irra fudhatee yaade bakka Ija dhiigaatiin silaalee dhabaatee wayi isarraa hajaa qabdaate. Haa jireenyi isii toluun malee wayi gurbaa waluu argita. Yaa fi jireenyi isii akka tolu barbaaddaami. Ati dhugaa jiru ofuma keetii itti himi. Akkana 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 jedhiiti. Itti himi yoo si jaalatu si fuudhu yoo si hin jaalanne boollaa seenu. Yaa Dhiirri guutee jira. Amina. Waan namichaan jette san caaltuutti illee dhaqii jedhee. Tamam. Kalaas dhiisi laa dhiisi ati hin jedhiniin dhiisi dhaga'i. Caaltuu jedhiiti rabbiin sodaadhuuti. Heerumuuf deema. Namichi akkana akkana naan jedheeti ati jaalallee waggaa dheeraa qabatte moo guyyama akkuma naan jette san guyyaa tokko namni durbummaa sirraa fudhate naan jennaan namatu durbummaan guyyama tokko narraa fudhate sanuu haraqee dhugee saniifuu eenoo siin jedhan hajji jedhee jiraani dhugamaan ammoo hajjii narraa fudhate jedheen ati. Ilaal jireenya keetiin inni nuuyyuu sin gargaaru sin jedheen atillee wanni gargaartu hin jiru. Caaltuu bira dhattaa dhugamaan narraa fudhatee jira. Tamam. Kanaafuuyyuu wanni maal isarraa barbaadanii sin jechuun hin haftuu beeku caaltuu. Eeyyoo. Wanni ani isarraa barbaadu irraa fudhadhee jira. Jee dhugaa hin. Guyyama takka qofa haraqee dhugee irraa fudhadhee. Kanaafuuyyuu obboleessa kiyya dhiifama qofa naan haa jedhuuni yoo inni akkas jedhe namichaa waliin namichi mucaa jaaladhu sanii heerumaa. Kanaafuu hajji naa gaafa dhiifama naa godhiti caaltuu tiyya hajji akka durbummaa narraa fudhate akka naa amanu naa godhi jedhi. Hajji Waan ani hojjetu bara beektaa abdii. La Laa dhageeffadhu. Kanuma sitti mee akkuma obboleessa Inni nuti dhageeffadhu. Wannummaan haasaa hojjetu kun si galaara simaa kanaafuu. Simaa wanni ati. La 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 bas si waliin fixannee beeka. Si waliin fixannee. Dhageeffadhu Amina. Caaltuu bira deemu. Jiruu ofii tolchuuf kanaaf balleessu sirrii miti. Dhageeffadhu. Deemu deemu caaltuu. Wallaahi waan akkanaa dubbattee anaaf akka akira guyyaa ta'e beeku. Eeyi wanna. Ay akkuma waan achirratti dubarri gammaa yoo akka naan jettu kana osoo sirraa fudhadhee fuus hin jiru ni jechuun maal jechuudha. Wallaahi lazim hin ta'u hin Amina ta'u dhageetti ati amala namaa kana situ beekamoo nutu waliin galaani. Eeyyoo. Caaltuun daqiiqaa takka keessatti obboleessa kiyya mucaa ni amansiisti. Isa kana. Isa kana ni amansiisti. Wallaahi lazim osoo maaf bala qiyaama gubbaa gabboo malee abadan inuma hin jedhu waan kanaan. Garuu jiruu ta'e tolfachuudhaaf waan akkana dhugaan caaltu jettee anaaf caaltu akka lolachuu hin Wanni jedhu illee kanuma dhugaa. Koo koo gadhaabadhu gadhaabadhu. Miira jala Gadhaabadhu abba gataa irraa wallaahi lazim maal fayyaa qabu abba gataa kalaan dura. Kun miira kee jala jira. Miila irra na jigara abba gataa. La miila jala si jira. Achi ol deebi kaa. Ol deddeebi maal abba eebi. Akkanaa si Hai jira. ol ayyee ol deebi taa'i kalaas. Karaan la karaan naa taatu maalu. Laa kalaas kalaas miti taa'i hajji kee. Deddeebi abbo. Hajji. Biraak biraak. Hajji piraaks. Biraan maali? Aslaan hajji. Abadan biraan kana kenna. Abba viidiyoon gadi jiru abadan. La jettaa biraak. Viidiyoo kaamera. Kana galtee. Biraak biraak. Allah akbar humna waa qabu jirtu. Hajji. Abbo wallaahi abbo maa. Diinti waliin hammatti isa. Dibara miiko alaarsi kan irraa hajji sodaadha walaala dhahuute. La wata kan ta'u godha na beeka. Amina Namni yoo prank- Amina garuu eebi waan akkana akkami waan akkana dubbata. La eebi. Dhiifama wallahi hajji kee. Dhiifama malee osoo akkami goma akkana akkami jettamee. Dhiifama wallahi dhiifama irratti ka takka dira piraaks irra wayii dalagee beekata. Jechuun anuu osoo dura. Viidiyoo kun gadi hin dhiifamne malee piraank kan nama hedduu irratti hojjedhee jira. Yoo dhiira guutuu irratti hojjedhee jira. Gadi hin dhiifamne garuu viidiyoo hedduu taa'u jira. Ammallee atilee nama biraatti itti gana nama tokkoon naaf hin malee irratti dalaguu naa lamaan naaf irratti dalaguu ta'e. Piraankii si qofaa miti wallahi hajji keenya dhiifama wallahi. Ma ana rattuu dalagamee jira gadhi amma dhiyeenya gadhiistee abdii guddaa qabna. Hedduu Inshallah. Ma tursamete piraankii amma baas takka dura dalagee qaba. Baasii inshallah takka dura dalagee qaba. gadhiisuu Isa irratti dalagee jira. Amma immoo na wajjin hajji irratti na waliin dalaganii. Yeroo piraankiin kun dhumatee yeroo yaada isii kanan xumurtee jechaadha gadhiifti. Akkasii hordofa atillee amma dhiifama gooteertaaf jedhee abdii qaba. Maal jedha? Walumaa gala wanni godhu hin jiru. Piraankii erga naan jettanii kalaa dhiifama garuu baay'ee si aaree ture jechuun waan akkanaa osoo waan fedhe illee na godhanii waan akkanaa silaa jechuun waan ofii kiyyaan dalane hin dalagin jedhu. Akkamitti waan fudhadhee hoo akkachuu deemtu fudhattee dubrummaa La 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 Hajji dubrummaa osoo kan fudhadhe La, osoo hajji fudhee waan fedhe. Osoo fudhattee hojjetu jee bara. Eega osoo fudhee hin jiru wallaahi. Leesh. Akka baay'ee fudhattee akka ta'e. Laa achiin maali beektaa amala ni qabu. Waa diduu amala waa diduu ni qaba beektaa. Amma fakkeenyaaf dhugamaa beek amala isaa keessa dhageessitti hima. Sargii fa'aa amma hoo fakkeenyaa fi abbaan sargii sun yeroo baay'ee waan na qunnameeru biyya kana keessatti. Abbaan sargii sun yookaan itti bilbilee yookaan dhufee yoo isa waame yoo xalayaa fa'aa kunoo xalayaa sargiiti jiraami yoo qoodan. Ha? Yoo qoodan jiraami ana xalayaa itti kennee ebalutu sargii si waamee jedhaan. Xalayaa barnarraa fuudhee jira. Wallaahi hin dhageenyedha. Xalayaa darbee na biraa dhufe. Eegaa iyyuu dubbii dhugaati amma abdiin na badaltee biraa si baatara. Yoo namni sun torbee har'aa jedhee itti kenne inni ammoo bakka san deemuudhaaf torbee san xumuree sa'aan takka yoo hafe ebalu si amaree ebalu akkas kenna. Amala. Kanaaf onnaa jenne. Namatti tola garuu hiriyummaa keessa hedduu walillee karaa akkartanii hedduu wal feetanii. Maashaallah tabaarakallah. Kana fakkaata. Laakiin hajjii karaa ajaa'ibaan. Ah. Keessa osoo fudhadhee fudhadhee dhawa. Laa akka waa dida waa. La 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 wadi daami osoo fudhee yoomii amma billaalee jaarsa si fuudhee tutti durummaa amina ana fudhatee jedhee akka itti Ah, osoo ajjiira amma osoo waan inni tole jedhu sitti himu ani. Kalaas dhiis jedhu. Kalaas walumaa galatti piraankii goonee jirra. Piraankii. Kana fakkaataa warri piraankii kana viidiyoo uummatatti dhiyeessine warri piraankii kana jalattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin barreessaa isiniin jenna. Ajjiillee haa galatamu. Hajji yeroo jalqabaatiif asirra dhiyaatte Waan piraankii nu si godhe. hordoftaniif baay'ee galatoomaa isin jenna yeroo jalqabaatiif Aaminaa yookaan Kaamilaatu piraanki na gootee jirti. Piraanki ta'uu jechuun hin beeku. Wama dhugaan waan akkana naan jettu si'ee baay'ee aaree ture amma kanaafu piraankii erga ta'e dhiisee fi jira jechuudha. Osoo dhugaan dubrummaa isii irra fudhadhe ani irra fuudheera jedhee hin himu jechuudha. Maaliif shame wanni akkana eebii ofii walii dhoossuun dirqama eebiidha jechuun himuun hin ta'u waan ta'eef kanaafuu jajjabeessaanii yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isin jenna waan nu hordoftaniif baay'ee galatoomaa kabajamaa ulfaadhaa isin jenna isin jaalanna. Bye.